Copy link share godhaa. Copy link share copy link share deemuu qaba. Jabaadhaa. Eenyuun? Rahmatullahi wabarakaatuhu. Akkam, nagaa fayyaa keessanii? Copy link mana Mubaarak illee hundaa hin godhama. Jaalala ፍቅር ነው። Gifteroonni keenya ልጅቷ ማለት ነው የዛሬ ጫወታ በአማርኛ ነው በእንግሊዝኛ። Tokkoffaa, gifteroonni keenya Ingiliffa beekuu qabda takka jedha. Lammaffaa, taphni har'aa tapha duraanitti irraa adda wanni godhu nama tokkotu haga miliyoona 8 galfa. Ijoolleen baay'een asli viidiyoo maan hojjetu yoo jettan, nama biyya Chaayinaatti waggaa 27 baradhe, viidiyoo hojjedhe. Yoo Oromoon nami leenca burraaqu kana Ingiliffaa ta'u kana sodaatee dheesse, ani immoo akka itti Chaayinaa deemuun qabu jedhe dhiisee, I am so sorry isinii jedha. Kanaafi tokkoffaa irratti hundi keessan warri exchange godhatin, warri hin bitatin, amma bitadha. Daqiiqaa 25 qofa, 24 qofa tafe, amma bitadha, check godha. Lammaffaa irratti immootu tapha awwala waan kennuu heddanirra parsantii irra xiqqaa kenna. Fakkeenya, nani leenca sadi qopheessite, tapha tokko irratti leencuma tokko kenni dhiisi, tapha duraa jechuudha. Yeroo baay'ee ijoolleen kenna tapha duraa kanarratti waan qaban kennanii, yoo taphni best of three ta'e tapha sadaffaa irratti dadhaban jechuudha. Kanaaf namni leenca sadi qopheesse tokko yoo kennite, ka afur qopheessite, ka shan qopheessite lama kennite, sadi hambifatte. Tapha duraa yoo mo'une, tapha itti aanu mootu waan qabdu hunda haga ililliin bahutti osoo hin hambifanne, ilillii keessa fixee haga taaptaabiin bahutti guutuu itti fixannee walirra tokkoffaaf lammaffaa bahuu qabna inshallah. Oromoon mooyuu malee mooyamuun beeku hin moona, abdii qabna. Hundi keessanuyyuu hiriyoota keessanii daddabarsa. Shareiin immoo hin mul'atu. Hin mul'atu, nutti hin mul'atu. Yaa Hundi shareiin deemu keessan jira. namni 19,000 jirtan kun nama shan shaniin daddabarsa. Copy link miti laal. Nama hundaa share godha. Copy link osoo hin taane, isa copy link sanii miti. Hiriyyaa keessan hundaa, namu hiriyyaa garaagaraa qaba waan ta'eef, hundi keessan hiriyoota keessaniif. Warri amma motora ol darbaa jirtan, ilillee ol darbaa jirtan, taphni akka duraanii miti. Waa tokkoon darbina, taa'aatuma haga yeroon ga'u eeggadha. Isini galee haga yeroon ga'u hundi keessan eeggadha. Baay'ee isin jaalannaa, baay'ee isin kabajnaa, Rabbi nu haa mulkeessu. Taphni har'aa addunyaa wajjin dorgomama. Mucayyoon giftera Araba qabdi, Paakistaanii qabdi, Baangaalii qabdi, Faranjii qabdi. Isini galee baxaamitti ulfaatadha. Har'aa saba tokkotu addunyaan dorgomaa jechuudha. Warri soddaa kennaa qabdi. All of isini galee. Kanuma hundi keessan jabaadhaa, Rabbi nu haa jabeessu. Hundi keessan warri as jirtan amma copy linkiin 10,000 seenuu qaba. Maali, tap tapiin 10,000 seenuu qaba. 10,000 seenuu qaba. Hundi keessan copy link godha. Tap tap godha 10,000. Nazrii Abbaa Miiliyoona Abdii 10. Oro Neymar Abdii, welcome, nagaa jirtanii. Harka fuula meela fuula welcome isanii jedhu. Haala Share wasaala. 70. Ara share 200 galcha. Share osoo daqiiqan 45 Monitor kaasaa ture Mubarak. Nama rakkee nama irraanfate irra share godha. Tap tap miliyoona 10 galchaa. Tap tap miliyoona 10 galchaa. Guys, tap tap miliyoona 10 galchaa. Copy link share kana 200 galchaa, nama irratti share godhaa. Wal jala dhaggeeffataa dubbatu namni hundinuu jechuudha, wal duraa duubaanii. Ani dabarsee waa dubbadhee nama birootiif carraa kenna. Jalqaba irratti, obboleewwan kiyya, guyyaan har'aa kun guyyaa mubaarakii taane, guyyaa keenya hundaa. Maaliif kun obboleessa keenya qabsaayaa ilma Oromooti, nama nama rakkatee dhaabatudha. Guyyaa inni Oromoo irraa itti gammaduu fi guyyaa Oromoon isa gammachiisu jedhee yaada. Hin jirtiif yookiin hin qabnaaf osoo hin taane wal qabnaaf dhufna. Hin jirtiif osoo hin taane ammoo ni jirraaf dhufna nu hunduu jechuudha. Maaliif wal gargaartee qunceen arba hiiti akkuma jedhamu, humni keenya, humni nama 20,000 kun yoo walitti dabalame, ka danda'u tap tapiin, ka qabu leencaan, ka dhabe abaaboodhaa fi share copy linkii yoo wal gargaarre, hamilee obboleessa keenya kanaallee hamilee akka obbolummaa Oromummaatitti illee mataa keenya ol nu qabu wayii goonee deemuu dandeenya. Dhugamatti ammoo mucayyoo sana osoo ana taate, Mubaarak Daffaarinaa cisma mucaa taamaan jedhanii, Mubaarak waan Daffaari ta'e malee osoo ana taate waliin hin taphadhu dhugamatti jecha. Ulfaatina mucattii irraa ka'e Mubaarak Daffaarii waan ta'eef ani osoo taate ittiin dhiyaadhu garuu. Isin abdateeti obboleewwan keenya kana Oromoo abdateeti. Oromoon ammoo akka isin saalfachiisne abdii qaba. Waliin dhaabadhaa, jabeessaa, dhugaa rabbii hamilee isin eegaa fi waan kana dura nun beeyneef nuti hin beeyne injifatamuun guyyaa har'aa kana akka nun seenne isin jedha, galatooma. Share addaan hin mul'ina. Share gochuun addaan hin mul'ina. Yaa biraa, warri biraa. Share Yaada warri qabdan. Ijoollee keessanuu warri moderatoroonni Mubaarak akka carraa walitti aree block wal godhuu danda'a waan ta'eef hunda. Tole. Ingeenyi Jabaadhu isaanii. Jabaadhu, qasaatiin gaya. Ayyee. Jabaadhu qasa kana. Ishi. Baay'ee. Ishi. Itti amma si arge sodaatiin gamu beeku. Maal sodaata, maal abbaa isaa? Niitiin kenninaa. I am ready. Hundi keessan iyyuu copy link share godhaa. Ijoollee mana banatanii jiraatan yoo jiraatanii itti maatii dhufanii guyyaa kana nu waliin qooddatanu inshaallah. Galatoomaa, amiin, amiin, amiin. Galatoomaa, galatoomaa. Ingeenyi. Copy linkii gochuun akkaawuntichaaf isin fayyada. Giftiin hin barbaachisu. Giftiin hin barbaachisu. Giftiin hin barbaachisu. Giftiin hin barbaachisu. Giftiin kenninaa. Giftiin kenninaa amma, please. I am ready. Hello? Okay. Ibsaa isiniin jedha, galatoomaa, isin dubbadhaan asirri. Moderatoraan kaasa. Namoota qofa daddabarsaa hundi keessanuyyuu. Namoota cufsiisaa yoo danda'ame illee nu waama. Commentii banii haa barreessu. Commentii maa cuftan? Moderatora namarraa fuudhatu. Qoy, moderatoraan fuudhaan jira hundaan. Dhiifama eega jettee waan rakkoo. Dhiifama jedhaa, moderatoraan fuudhaan jira. Akkasiin hunda bakka tokkotti qabaasuu. Mootii kennan baasaa, nama mootii. Nama mootii. Share itti mutta, warra rafe fa'aa jira, nama irraanfate fa'aa jira, nama sa'aatiin hin geenne jedhee taa'u fa'aa jira. Share addaan jira, nama beekamu fa'aa dhagaa diimaa gurraacha bakka argitanitti tokkollee hin hambisina. Bakka argitanii share godha. Nama irraanfatee telefoona bira kaa'ee taa'u jira. Nama busy jiru jira. Nama sa'aatiin ganaa jedhee taa'u jiru jira. Share. Daqiiqaa 20 tapha, daqiiqaa 20 tapha. Share itti mudda. Daqiiqaa 20n kana keessa share tap tap. Share godhaa, share godhaa, share godhaa, share godhaa, sirritti share godhaa, sirritti share godhaa, nama hunda bira haa gayu. Namni rafe, namni dagate yoo jiraate yaadachiisaa, keessattuu warra gifteroota, namoonni itti dhiyaatan, please yaadachiisaa, sa'aatiin ga'u jira. Hundi keessaniyyuu qophaayaa, namoota mana banatanii jiraatan mana isaanii cubsiisaa irra deemaati. Cubsiisaa, guys. Namoota mana banatanii jiraatan irra deemaa itti himaa, jalaa caqaa barreessaa. Amma warri giftii kennitan, please, sa'aatiin hin geenne, yeroon hin geenne, taphni baay'ee ulfaataadha. Kennaa keessan yeroodhaaf eeggadha, guys. Waan qabdan yeroodhaaf eeggadha. Waan qabdan yeroodhaaf eeggadha, guys. Hunda keessanuu waan qabdan yeroodhaan eeggadha. Taphni baay'ee ulfaataadha waan ta'eef hundi keessanuu yeroon eeggadha. Hundi keessaniyyuu copy link share godha. Copy link share godha. Copy link share kun, copy link share kun deemuu qaba. Jabaadha. Eenyuun? Rahmatullahi wabarakaatuhu, akkam nagaa fayyaa keessanii? Copy linkii mana Mubaarak illee hundaa hin godhama, jaalala ፍቅር ነው። Gifteroonni keenya ልጅቷ ማለት ነው የዛሬ ጫወታ በአማርኛ ነው በእንግሊዝኛ። Tokkoffaa, gifteroonni keenya Ingiliffa beekuu qabda takka jedha. Lammaffaa, taphni har'aa tapha duraanitti irraa adda wanni godhu nama tokkotu haga miliyoona 8 galfa. Ijoolleen baay'een asli viidiyoo maan hojjetu yoo jettan, nama biyya Chaayinaatti waggaa 27 baradhe, viidiyoo hojjedhe. Yoo Oromoon namni leenca burraaqu kana Ingiliffaa ta'u kana sodaatee dheesse, ani immoo akka itti Chaayinaa deemuun qabu jedhe dhiise. I am so sorry isinii jedha. Kanaafi tokkoffaa irratti hundi keessan warri exchange godhatin, warri hin bitatin, amma bitadha. Daqiiqaa 25 qofa, 24 qofa tafe, amma bitadha, check godha. Lammaffaa irratti immootu tapha awwala waan kennuu heddanirraa parsantii irra xiqqaa kenna. Fakkeenya nani leenca sadi qopheessite, tapha tokko irratti leencuma tokko kenni dhiisi, tapha duraa jechuudha. Yeroo baay'ee ijoolleen kenna tapha duraa kanarratti waan qaban kennanii, yoo taphni best of three ta'e tapha sadaffaa irratti dadhaban jechuudha. Kanaaf namni leenca sadi qopheesse tokko yoo kennite, ka afur qopheessite, ka shan qopheessite lama kennite, sadi hambifatte. Tapha duraa yoo mo'une, tapha itti aanu mootu waan qabdu hunda haga ililliin bahutti osoo hin hambifanne, ilillii keessa fixee haga taaptaapiin bahutti guutuu itti fixannee walirra tokkoffaaf lammaffaa bahuu qabna inshaallah. Oromoon mooyuu malee mooyamuun beeku hin moona, abdii qabna. Hundi keessanuyyuu hiriyoota keessanii daddabarsa. Shareiin immoo hin mul'atu, nutti hin mul'atu. Yaa Hundi shareiin deemu keessan jira. namni 19,000 bitan kun nama shan shaniin daddabarsa. Copy linkii miti laal, nama hundaa share godha. Copy linkii osoo hin taane isa copy linkii sanii miti. Hiriyyaa keessan hundaa, namu hiriyyaa garaagaraa qaba waan ta'eef, hundi keessan hiriyoota keessaniif. Warri amma motora ol darbaa jirtan, ilillee ol darbaa jirtan, taphni akka duraanii miti. Waa tokkoon darbina, taa'aatuma haga yeroon ga'u eeggadha. Isini galee haga yeroon ga'u hundi keessan eeggadha. Baay'ee isin jaalannaa. Baay'ee isin kabajnaa. Rabbi nu haa mulkeessu. Taphni har'aa addunyaa wajjin dorgomama. Mucayyoon giiftara Araba qabdi, Paakistaanii qabdi, Baangaalii qabdi, Faranjii qabdi. Isini galee baxaamitti ulfaatadha. Har'a saba tokkotu addunyaan dorgomaa jechuudha. Warri soddaa kennaa qabdi. All of isini galee. Kanuma hundi keessan jabaadhaa, Rabbi nu haa jabeessu. Hundi keessan warri as jirtan amma copy linkiin 10,000 seenuu qaba. Maali, tap tapiin 10,000 seenuu qaba. 10,000 seenuu qaba. Hundi keessan copy linkii godha. Tap tap godha 10,000. Nasrii Abbaa Miiliyoona Abdii 10. Ooloo Neymar Abdii, welcome, nagaa jirtanii. Harka fuula meela fuula welcome isanii jedhu. Haala Shareii wasaala. 70 jiru. Ara shareii 200 galcha. Shareii osoo daqiiqan 45 Monitor kaasaa ture mubarak. Nama rafi nama irraanfatirra shareii godha. Tap tapii 10,000,000 galchaa. Tap tapii 10,000,000 galchaa. Guys, tap tapii 10,000,000 galchaa. Copy linkii shareii kana 200 galchaa, nama irratti share godhaa. Wal jala dhageeffataa dubbannu, namni hundinuu jechuudha, wal duraa duubaanii. Ani dabarsee waa dubbadhee nama birootiif carraa kennaa. Jalqaba irratti obboleewwan kiyya. Guyyaan har'aa kun guyyaa mubaarakii taane, guyyaa keenya hundaa. Maaliif kun obboleessa keenya qabsaayaa ilma Oromooti, nama rakkateef dhaabatudha. Guyyaa inni Oromoo irraa itti gammaduu fi guyyaa Oromoon isa gammachiisu jedhee yaada. Hin jirtiif yookiin hin qabnaaf osoo hin taane wal qabnaaf dhufna. Hin jirtiif osoo hin taane ammoo ni jirraaf dhufna nu hunduu jechuudha. Maaliif wal gargaartee qunceen arbahiiti akkuma jedhamu, humni keenya, humni nama 20,000 kun yoo walitti dabalame, ka danda'u tap tapiin, ka qabu leencaan, ka dhabe abaaboodhaa fi share copy linkii yoo wal gargaarre, hamilee obboleessa keenya kanaallee hamilee akka obbolummaa Oromummaatitti illee mataa keenya ol nu qabu wahii goonee deemuu dandeenya. Dhugamatti ammoo mucayyoo sana osoo ana taate, Mubaarak Daffaarinaa cisna caayaa jedhanii, Mubaarak waan Daffaarii ta'e malee osoo ana taate waliin hin taphadhu dhugamatti jecha. Ulfaatina mucattii irraa ka ka'e Mubaarak Daffaarii waan ta'eef ana osoo taateettu hin dhiyaatu, garuu isin abdateeti, obboleewwan keenya kana Oromoo abdateeti. Oromoon ammoo akka isin saalfachiisne abdii qaba. Waliin dhaabadhaa, jabeessaa, dhugaa Rabbii hamilee isin eegaa fi waan kana dura nun beeyneef nuti hin beeyne injifatamuun guyyaa har'aa kana akka nun seenne isinin jedha, galatooma. Shareii addaan hin murina. Shareii gochuun addaan hin murina. Yaa biraa, warri biraa. Shareii Yaada warri gochuun qabdan. Ijoollee keessanuu warri moderatoronni Mubaarak akka carraan walitti RMU block wal godhuu danda'a waan ta'eef, hunda keessan moderatorri isinirraa ka'eera, tapha booda isinii deebi'a. Hundumti keessan 10,000 galcha. 1,000,000 qofa nu hafe, 10,000 galcha. 10,000,000 galuu qaba tap tapiin. Namni biraa namni seenu hin jira ka yaada qabu. Uumami sagaleen. Yaa, sagaleen ga'een jira. Sheerii 88 jirtu kan itti sheerii nama rafee, nama irraanfate, nama jiru, nama abbootiin ittiin garaa jedhu tattaa'u jiru yoo jiraate. Umar bakka wal jalaa galchina, nama hunduu yaada haa kennatu, gaariidha, keessummaadha waan taaneef. Niqniq company. Niqni company illee fidi, niqni company. Halo Idris. ወየ ወየ። ሰላም ነው? Afaan isaan beeku kan namichi. አንተ ጣውላ ራስ አስሊ። መጣ ጊዜ። ሱብሃንአላህ ኩሉ። ስንት አንበሳ አዘጋጀ? አ Eet ነበረ jedhee. ስንት አንበሳ አዘጋጅተሃል? ወላሂ ገመድ ታሰራለ፣ ገመዶ ገመዶ። ስንት ዛሬ እስኪ ስንት አንበሳ ነው ያዘጋጀ ለጎደኛ? ሙባረክ ለጎደኛ። ለሙባረክ ለጎደኛ። ስንት አንበሳ ትፈልጋለህ? አንበሳ ነው መሰለኝ። ሙባረክ ጣውላ። ሶስት ሶስት። ሶስት። 35 እዩ፣ ሰለስተ። አ ሶስት ችግር የለም፣ ችግር የለም። ሶስት ብዙ አይሆንም፣ ውድ ነው። Warri wal qabatanii bichaalli mana irratti hin ብዙ kennina. አይሆንም ሶስት አልኩህ። አሁን እንትን ጀበና ብኖር ትሰጣለህ አንተ ጀበና ራስ። ናስር፣ ሱብሃንአላህ ናስር። አቤት። ይህ ሱብሃንአላህ ርኩስ ላማስተልካ። ምን አገባኝ? መብቴ ነው። አያምርብኝም እድሪስ። Guys, hundi keessan tap tap godhaa, copy link godhaa, share walii godhaa, ooloo hundi keessan. Daqiiqaa 13 qofatu hafe. Salaamu alaikum ustaaz. Daqiiqaa 13 qofatu hafe. 17. Baga nagaan dhuftan ustaaz. Welcome. Baga nagaan nu eegdan, galatoomaa hunda keessan. Laal jaran, waan takkaatu jira, mee ogguta kana obsaa. Giiftiin hundinuu hiika mataa ofii qabdi. Waan kana waan ajaa'ibaatii fi waan ilaaluu dhufe keessaa speed challengeiin giiftii si dabalti moo si dabaltu waan jiru. Giiftiin speed challenge irratti hannamtu. Ta dabaltuu fi tan daballe silaa amma dura haasa'uu qabna ture. Haa taatu, warri bitattan baga bitattanii. Wanni isin godhuu qabdan akkuma reefu asliin je'ee geema taraa duraarratti giiftaroonni Warri amma kennaa jirtan dhaabaa, please. Haaf if booda aanuu qabdan geema taraa duraa irratti. Geema taraa duraa if eeggachaa haa yaanu. Geemni geema best of three dhaa miti. Best of three dhaa miti geemni. Best of three dha. Best of three eeggate haala kanaa haa goonu. Geema taraa dura irratti haa qabbanuunu. Geema taraa lamata irratti haa qabbanuunu. Geema taraa sadaffaa irratti poweraan haa yaanu. No, akkasii lama wal jala taphatama, lama. Tapha tokko moonaan itti aanu mo'atama. Taraa duraa yoo nuti moone namittiin beeki laaftuun se'in asli namittiin lachuu akka jaraatti moonaa isinitti fakkaatina jiran. Wallaa namitti namitti lubbu. Takkaa fi yoo wal mo'attan ka sadaffaati hafe jechuu fedheeti. Yaa. Kanaafuu giiftanii bakka sadiitti adda bahuun deemu. Wanna tanaas beekaa, moohamuunis ni jirti, moohuunis ni jirti, haa beeknu. Tapha wanni. Ustaaz, yeroo takkitti beeksisa wayii qaba. Nu gargaara. Kumaa simoon beektaniin kumaa TikTokii kanarratti akkaawuntiin duraa narraa dhaabate jedha. Akkaawuntii amma haarawaan dhufee daddafaa 1000 naa galchaa jedha. Kumaa 10,000 jedha. Daqiiqaa 10 Jalatti barreessaa 1000 galchaa. Haa hirmaatu 10,000. Irra kaayaaf gaa 10,000. Kumaa kami kumaa 10,000 10,000 jedha, 1000 galchaani kumaa hundi keessan jechaadha. Kumaa mee isa bira jirta? Abaaboo darbu. Abaaboo darbu. Nagni kan Kumaa yoo as jala jiraate abaaboo. Jarri bakka lamatti adda ba'e, jarri na dhaggeeffadha. Jarri bakka lamatti adda ba'e. Ustaaz, akkasii miti. Seerri geemii akkasii miti. Seerri geemii akka isin jettan karaa miti. Ammallee akbaara amma miliqee maasaraa keessaa akka ijoolleen baantu warri yuutuubii baanu nu ga'ee jira. Akbaarri amma nu ga'e mucayyooni jarri sun baay'ee jabaadha. Ummata kana wajjin taphachuun baay'ee ulfaata. Akka mooraaliin jaraa tuqamu waan qabdan kennaa tapha tokkoffaa nama wachiisa. San booda gilee isaan tapha lammataa namoota tapha sadaffaa mootu hin mooyannaa. Kun viidiyoo amma keessan garee isaanii keessan miliqamee fayyadu. So kanaaf amma waan gootan. Kanan baana kaasli tanan Dhaggeeffata dhiibu jira. Ustaaza qoyaa kaa isinii ergaa dabarsaara. Facha hin xumura kaa xumuru ustaaza qoyaa. Kanaaf amma nuti waan goonu warri leenca sadi qopheesse fakkeenyaaf namni fakkeenyaaf leenca sadi qopheesse tapha tokkoffaa irratti leenca lama kennitan tokko hambifattanii. Abdurrahmaan ammaaf warri amma waa kennaa jirtan kun amma waa takka hin kennina. Giiftii nama hin barbaachisu booda. Parsantii qabattanii dhuftanirra 65 dura kenna. Isin galee waan qabdanirra harka guddaa tapha tokkoffaa irratti kenna. Tapha lammaffaa irratti mootu itti hirmaannee jabaannee moo'achuuf taagalla. Yoo tapha lammaffaa nu hoomaan mootu ka sadaffaa moo'annaa jechuudha. Inshaallah hin moona. Yaa'u tapha keessa moo'uun moo'amuun homa jiru. Amma isheen hundi keenya ittuma qophaayuudha qophaayaa ta'uudha. Moo'uun moo'amuun mootu carraadha jechuudha. Nuti wanni eegamu kilabni lama yookiin gareen lama yoo walitti dhufu yookiin yoo waraanni lama walitti dhufu qophii qofa xumuruudha. Akkas. Qophii xumurtee akkaataa warri deemetti wajji deemta. Akkaataa lola guyyaa saniitti wajji lolta waan ta'eef itti qophaaya. Inshaallah ni moona. Lolli jalqabuuf daqiiqaa 10tu hafe. Hundi keessanuyyuu carraa gaarii obboleessa keenyaaf haa ta'u. Warri taaptaabillee qubaan gadi hin taa'ina. Warri waa kennitanillee hundi keessan jabaadha. Waliini wal taanee waliin boona. Sheeriin xiqqaataa, taaptaabiin xiqqaataa, taaptaab kana jabaadha. Akkasi. Taaptaab kana jabaadha. Mileena kun Akki gootu. Asli mee yeroo tokko ka kuma kana follow goosisaanii. 1000 haa gootu. Kuma meeqa? Moo. Naa kumsa. Kuma 10K nama jiru. Kuma 10K nama jiru. Kumaan beektanii kumaa jechaadha. Profaayilii isaatu irra jira. 1000 galchaani amma 1000 haa galu taphni ni galin. 1000 Ililli ol darbitiin ililli ol darbadhu. Ililli jemma darbuu kuma ililli dandeessaa sanirra haa tuqatanii ililli takkaa miti hanga gartee 10 15 20. Komantii jala barreessaa jira. Nama 1000 qofa barbaada. Giftaroonni gariitis carraa kanatti fayyadamanii warri follow hin qabne haa follow dabalatanii tartiibaan jalaa gabbu'aa deemna nama hedduu as jalaa eeggachaa jira. 1000. Akkas haa godhan. Yaa giftaroonni gari garii warra akka gartee giftii hedduu nuu qopheessee jira. Ka follower nama 2000 faa qabu warra san akka uummanni beeku asirratti ol bahanii follow isaanii nama 24,000 bakkatti haa fudhatanii bahanii kam gootan jaran akkam? Akkasuma akkasii. Akkas yaa'ee. Kanaaf carraa kannaa fi warra san ol lallaqa buleeyyan kiyya warra as jirus. Baay'ee nu jalaa Yaa. gadi. Carraa kannaa fi yaana giftarootuma qofa ol naqe. Kumaan kun ol abaaboo Yaa darbatti jira. abaaboo darbaara kumaan amma follow.